Tole balleesseera dhiifama naaf godhi. Abree sadarkaa kanarraa maaltu si kee kunumna kee waliin barsirraa ni gamu. Haadhi koo beelofte taayilaa dadhabe. Abdii biraa moo qabu. Kanaafan akka har'aa ceenyaa liqimsuuf dirqama. Baay'ee ulfaata dhugaa. Fagoo dhaabadhee gaafan si ilaalu amanuu dadhabinne as gore. Egaa maal godhore? Beelii deemee gaafa mana keenya dhufu taayaan keessumseessu jedheen dorgommii jireenyaatti gale. Cabarratti caba biraa arguun jibbe. Jabaadhu Abree ko. Kana immoo wanta si fudhatutti dabaladhu. Galatoomii dhugaa. Ani kanaan dura garuu mucaa akka samala qabdura jedhee si yaadeen beeku. Irra namaa laalta akka kanaaf yabbi. Dhiifama dhugaa lamata akkasitti si yaadu. Dhiifama tolee. Kennaa! Wayyoo obboleessa kun natti dhufe maaliin godha gaa? Maal gochaa jirra ree? Anaaf si gidduu maaltu jira? Yookiin immoo mucaa kilaasii ittiin jedhi kaa? Akkamiin godha gaa isatti hin gala? Akkati yaaddee miti oomtuun gidduun jiru. Haaluma barumsaa mari'achaa turre. Maaltu si gaafate? Ciccitaa wayii. Callisam! Tole balleesseera dhiifama naaf godhi. Dhiifama qofaan waan si dhiisutti fakkaata. Ganaa morma keessa irraa kutu. Hanga kanatti maalan balleesse garuu. Sittani maa turi balleessaa? Turmaaluu obboleessa koo rukutiin adaraa. Maaliif hin dha'u? Maali yaaddeetu? Nan jaaladhaan inni jaalallee kooti. Ana obboleessa gad akkasitti taasisuutti kaate sanuu gurbaa hoo ittiin galle kanaaf. Maal taate kenna? Kilaasitti wal beekna malee oomtuun gidduun jiru. Wayyoo dhala koo. Maali mucaan koo namatti hin balleessu maali sin godhe? Harmee tasgabbaa maaloo maayyuu miti. Maal taate ilmoo koo? Anoo waca dhageenyife. Silayyuu garaa kootu yaa'ina taa'aa jira. Si rukutanii? Lakki harmee koo nagaa kooti. Na jalaa beeloftee miti. Ilaa obboleessa koo maal seeti? Inni abbaan qabu haadha isaa faana rakkatanii jiraatu. Anaaf inni immoo kilaasitti wal beekna. Kanaaf garaa gargaaru qabaadhu malee irree kee irratti wal hin fudhatiin. Naman taane faana akkansi arguun barbaanne hin beektu. Sila jaalallee kooti nan jaaladha naan jettee. Jedheera garuu akkati rukunneeniif jedheen. Balleessicha natti fudhattee akkati dhiistuniif jedheen. Anaaf jettee nama tokkoyyuu akkati miituun barbaaduufdha. Ati jireenya gaarii qabda. Nuti immoo waan har'a nyaannee buluyyuu hin qabnu. Isheenaaf jettee joormaan jireenya xabate kana haadha bolaalii na dhiisee dha. Haadha meeqilleeti? Haadha keeyyuu nan ajjeesa. Haadha ishee kam? Anaa immoo maal rabbiin hin sodaattu haadhan qabdu? Dhugaadha haadha koollee mitu. Ija hamaan iyyuu ni ilaaltu. Lakki harmee dhugaa homaa sin hin godhu. Obboleessi koo baay'ee garraamidha. Abree koo maal wati sin booyin? Maal obboleessa koo sin gaddisiisanii? Garaa sin nyaatanii? Kottammaan deemnaa. Banadhuu seeni. Tole. Simmiin emtii dhala koo maal godhe jedhaniis tiroorrisu? Balleessaan qabu harmee. Nama dubbatuuf hin qabu jedhee mana tiroorrisu barbaade. Hodhu kana dhugi namannaa kenne. Waaw baay'ee mi'aawa. Dhamdhama tokkoon gammachuu hedduu haa qoon ofiif isaa qooddan. High five.